Gala mooyyee darbaadha. Mooyyee itti tumattee tumatteeti itti tumattee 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 keessaa midhaan kee naqattee miilaan dhiitta. Harkaan illee miti beeki. Miilaan dhiitta. Ka toomaa hoo, toomaan beekta, homaan goone gattu meemi. Ka mooyyee ka silaa waan san sii fuudhe haguma toomallee kabajaa dhabe beektaa. Sabboonummaan Oromoo aykarummaa jalaa isaan baase. Is incredible. Aykarummaa jalaa isaan baase. Aangoo irratti isaan baase. San qofa miti. Yeroo fudhaa zanaa ja'aati biyya kana ceesisaa jedheen. As deebi'anii warra sabboonummaa saniin walitti isaan araarsee, sabboonummaan sun akka isaan jala hiriirtu godhe, ofirraa bifa salphinaatiin, bifa xiqqeessutiin humiliate godhan beektaa ijoollee, bifa kanaan itti deemanii, amma immoo san darbee madaa Oromoo irratti. Oromoon yeroo baay'een dubbadhe, maal jenneen uummata Oromootiin? Madaa keessan faashaa irra kaayaa, gara fuulduraa qooraa. Amma wanni godhamaa jiru dhimma Aanoleetiin, dhimma Calanqootiin, wantoota birootiin wanni ati argaa jirtu maal jedhudha garuu? Amboo dhaqanii Minilik faarsuun. What kind of joke is that? What kind of sick joke is that? Maal godhaa jiranii? Madaa kana naa fayyisaan jenneen sabboonummaan Oromoo. Faashaa irra anuu nan fayyifadha. Waggaa 2n taana amaanaatti kennadhe, gara mootummaa filameetti na ceesisidha kan jedhe. Isaan garuu maal godhanii? Faashaa san irraa buqqisaniit sooqidda itti firfirsanii mukaan wal waraanaa jiru beekta. Kanarraa waggaa laalte sabotage yoo godhamanii jiraatan malee, warri isaan kuffisuu barbaadu keessa seenee yoo isaan laaqaa jiraate malee, ji'a 5n darbe kanatti paartii kana keessatti wanni ta'aa jiru it does not make sense. Bifa siyaasaatiin dantaa ODP'tis kan tarkaanfachiisu miti. Dantaa Oromootis kan tarkaanfachiisu miti. In fact, dantaa Abiy Ahmed illee kan tarkaanfachiisu miti yoo itti ilaalame. Kani osoo inni deemaa jiru goommaa isaa jalaa uraa jirudha. Osoo immoo taankii jalaa uraa jirudha. Kanaaf xiinxala kamiin hoggaa laaltu, nama yeroo tokko tokko halkan faa ta'eetiin yaada. Maaliif kana godhaa jiranii? Why are they doing this? Akka isaanii ta'ee mee ilaalu, mee nama dhuunfaatirraa, fedhii nama dhuunfaatirraa ilaalu, mee fedhii murnaatirraa ilaalu, ka paartiitirraa maali jettee hoggaa laaltu, it just doesn't add up.